Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya baga jiraattanii caaltuun egaa akkuma argitan loon ishee ooffattee galtee jirti. Baay'ee keessan gammachiisee jira. Baay'ee keessan immoo jechuun namni itti gaddallee hin jiru. Hundi keessanii gammadanii jirtanii caaltuun horii ishee fudhattee deemuutti. Anillee baay'ee takka gammada. Maatiin Muktaar caaltuu kabajanii horii ishee yookaas immoo qabeenya ishee Muktaar waliin qabdu. Laachuu isaaniifitii fi hedduu haa galatoomanii maaliif otoo bu'aa bayii keessa ishee yookaas immoo cinqii waa tokko tokko itoo hin gashiin laachuu keessaniif hedduu galatoomaa isinii jenna sumarraanii. Garuu wanti asirratti na ibita akka jira. Caaltuun fakkeenyaaf amma horii kana fuutee deemtee hin gurguraa jette. Fuudhee deemeen nan gurguradhaa jettee horii ishee tokko kaawwattee gaarii ture. Maaliif dubartiin tokko gaafa abbaa manaarraa adda baatu waa qabaachuun ishee dirqama. Maaliif namoonni amma har'a itti namanii Muktaar baalageedhaa, Muktaar akkanaa asirratti fuudhee Muktaar dhiisuu qabda warri jedhan borgatanii hin beeka. Maaliif namni gaafa rakkoo kee keessatti wanti suni bakka dhiisii deemii wanta akkasii namni jedhee si gorsu yookaan illee qabeenya waa tokko akka harkatti hin qaban namni si gorsu gaafa isarraa adda bahuu kee adda baafatan si'iisan jechuudha. Seenaa wayii akkasinitti himaa okay. Kacaaltuu kana maan xumuraa maaliif baay'ee gammadeeraa fi baga gammadee garuu horii gurguruu badiidha. Horii gurguruu hin qabdu manuma nama akka darabaatti yookaas immoo akkuma waa takkatti mana nama kaawwachuu ishee wayyaa seenaa wayii akkasinitti himaa. Mucayyoon tokko biyya Arabaa turte. Biyya Arabaa waggaa 8 minaamini turte gara biyya galtee. Gara biyya galtee ijoollee 3 qabani. Ijoollee 3 qabanii gara biyya namaatti deebi'uuf ammallee abbaa manaa ishee baay'ee wal jaalatanii gara biyya Arabaatti deebi'uuf kaate. Gaafa biyya Arabaatti deebi'u kaatu hin deebituu jedheen. Hin deebitu gaafa jedhu. Okay jettee baay'ee wal jaalatanii. Eeshi jettee xumura irratti akka isheen deebitu innillee eeyyameefi. Nama wayii jira. Namni sun maal jedhee itti fakkaate. Abbaan manaa kee tosi jaallata ta'ee manni barriinsaan qixoofne maaliinsaan qixoofne deebii bakka isa immoo hin jiru sin jaalatu iyyuudha. Osoo ana taate garuu haadha manaa koo gara biyya namaa erguu miti. Bakka irratti iyyuu dubartii galagalee hin ilaalu jedhee akkasittiin gorsee mucaa sana halkanii guyyaa gorse jechuudha. Abbaan isaa viidiyoo kana yoo dhaggeeffate of beekuu danda'a. Dhugaa rabbii nama ajaa'iba. Annaa akkanatti gorsee akka isheen irraa adda baatu godhe. Innaa irraa adda baatee gara biyya Arabaa ishee ni deemte. Abbaa manaa ishee biraa nama nagaa fakkaattee deemte. Ijoolleen sadan nu jiru qabeenyas ittuma gattee deemte jechuudha. Gaafa deemtu gurbaan duraan gorsu bakka warri namoonni baay'een illee inni siif hin ta'u inni akkasii inni baalageedha yeroo itti biyya namaa jirtu iyyuu inni akkasii dubartii waliin akkasitti jiraatan jedhanii gorsaa turani. Innaa adda bahuu isaanii adda baafatani. Amma gaa waa'ee caaltuutti isinitti amma caaltuun horii kiyya deeme gurguradhaa dandaa Muktaarii jechuu hin qabdu ture. Maaliif qabeenya ishee qabachuu qabdi. Waa'ee qabeenyaatti isinii fidaa jira. Innaa irraa adda baate guutummaa guutuutti akka adda baate illee maatii isheetti illee himtee isatti illee himtee qabeenya hireefi qabeenya sana biyya namaa teessee hojjette waan ta'eef jedhee hireefi ergi isheen na jibbitee giddii waliin hin jiraadhu jedhee gaafa hiruufi maatii isheetti kenneefi qabeenya ishee maatii isheetti kenneefi manni illee tilmaamamee manni hin diigamiin jedhee inni illee horii haga isa gahe sana gurguratee mana sana ooshate. Dhugaa rabbii isinitti hima. Maaliif namoota gaafa qabeenya ofii akka namni gurguru nama wanti jedhan jireenyaaf miti. Innaa maal goote maatii isheerra qabeenyi sun taa'eefi maatiin maal jedhanii gurgurii maatii gootaa horii illee fidee as naqee inni gurgurii jedhaniin. Isaa darabaa mana nama darabaa ni beektan yookaas immoo kontiraata akka jiru mana nama achi haa ta'u hin ta'u du'e badee ittiin gorsa gurbaan asii haa gurguran maatiin kee maal si'u bakka arga akkas ta'e guutummaa guutuutti gaafa isheen waan hundaa caraccartee gurgurtu bare. Innaa kootti gama wajjin jiraanna jedhe Finfinnee keessa waggaa 4 waliin jiraatanii waggaa 4 booda biyya Joordaanitti ishee erge. Joordaanitti ishee ergee achumarraan bilookii ishee nyaachisee
amma niitii biraa fuudhee jira jechuudha. Abbaa ijoollee lamaati amma namichi kun. Maaliif akka inni jireenya sanarraa diiguudha malee kaayyoon dubartii kana waliin jiraachuun miti jechuudha. Intaloon amma abbaa manaa ishee diigde immoo jireenya isaa jiraachaa jira inni isheen amma maraattee joordaanuma sana keessa jirti jechuudha. Yeroo baay'ee gaafa abbaa manaa keenya waliin wal diignu qabeenya gurguruu, nama biraa jaalachuu wanta akkasitti dhiirri nuti dhiifnee deemnu suni kan nuti dhandhullee dhiiruma. Qabeenya sana garuu daddafnee of harkaa baasuu hin qabnu. Qabeenya sana dafnee of harkaa baasuu hin qabnu. Maaliif yoo atarra qabeenya keenya qabaanne namni amma koomentiin irri caalaan caaltuu ka jajjabeessu. Okay, anillee ni deeggara. Garuu waa'ee qabeenya irratti illee deeggartani. Baay'een keessan muktaariin isii, muktaar baalageedha, muktaar akkasii, muktaar sareedha, muktaar bakka waa hedduu jettani. Dhugaa rabbii ani guyyaa takka koomentii barreessee fi yoo ta'e illee caaltuu muktaar rabbi umurii isaanii haa dheeressu kana bicha barreessa. Maaliif beektani? Nama ijoollee qabudha. Maal akka jettu waliisi wallaashisa. Kanaayyuu wal bira jiru. Osoo nama biyya ormaa jiru qilleensa fagoo ta'e illee okay haga tokko nama sana gorsuunis sinibu arrabsuunis sinibu ture. Kanaaf akkuma yeroo duraanii koomentiitiin caaltuu ati goota, caaltuu ati jabduudha jettan sana har'allee deebisaa qabeenya kee gurguriini, horii kee keewwadhu, mana maatii muktaariif intooshite. Maaliif booda kaaduu waan danda'aniif okay achi fuutayyoo akkan gurgurree akkatti gorsaa koomentiitiin zi'uma jettanii ati goota dubartii jabdu deemii gurguri kan akkas jiru bee deemaa koomentii dubbisa. Shamarri keenya baay'een maaf karaa irratti kufnee maraanne abbaa manaa kochitti nagatee akkas na godhee rakkoo akkasii narrage maaf jenna beektu waan seerri addanuu hire sana hin qaban deemnee gurgura. Maaliif dhiira biraatti heerumna kaa dhiirri biraan sun illee finyaan qabee gadu darba sinii galee. Kanaaf gaafa abbaa manaa keessa irraa adda baatan qabeenya gurguruutti hin fiigina. Haa ta'u qabeenya hirattanii haa ta'u amma caaltuun hirattee jirti fu'attee jirti horii ishee. Deemeen gurguraa jechuu hin qabdu. Haa ta'an ijoollee qabdi, ganaallee dahuu jirti, ganaa irratti illee ijoollee baay'ee ganaa haadha ijoollee meeqaa ta'uuf jirtimi ijoollee ishee san ittiin guddifatti jechuudha. Sinii galee kanaaf koomentiin jajjabeessanii gurguri. Isinummaan iyyuu warri gurguri jettan kuni gaafa abbaa manaa keessanii wal diigdan qabeenya keessanii gurguriidha. Ana argeera ka. Dhugaa rabbi nama qabeenya isaa gurguree miidhame argee jira. Ija kiyyaan akkanatti. Sinii galee dubartii jabduun garuu gaafa qabeenyi seerri adda ishee fi hiru akka namni sun ittiyyuu aaruuf jireenya ishee fooyyeffatti. Garuu dubartiin baalegeen har'uma qabeenya irraa hirattee kan mana fa'aa gurgurtu jira beeki. Bakka inni irraa deemee bakka inni akkasii jettee gurgurtee borga nama karaatti bahu. Kanaaf caaltuu horii kee gurguri qabeenya seef muktaar ilaalatu gurguri jettanii jajjabeessina. Dhugaa rabbisa jettee faayidaa hin qabu. Gurguruun si dhibu garuu borbituuf ati birrii meeqaan akka bittu ni ulfaata jechuudha. Kanaaf maashaallah hedduu sirraa gammadee horii kee fudhachuuf caaltu.